Akkam jirtu kabajam jota daawwattoota keenyaa ispoonsara keenyaa baankii Awaash galateeffachuudhaan oduu biizinasii isaa kanaan simna oduu biizinasii waliin hanguddataa jamaati. Ayyaana faasikaa fi iidaa irratti qalma raawwatu wal qabatee hawaasni dhugaa fi kallee qulqullinaa qopheessuu fi yeroon gabaabaa dhiyeessuu akka qabu ministeerri daldalaa fi industirii waamicha dabarse. Ayyaanicha wal qabatee bakkeewwan adda addaatti sirni qalmaa ni gaggeeffama. Gaafii kallee qalma kanarraa argamu of eeggannoon qopheessuun akkasumas walitti qabuun gabaabaa yeroo dhiyeessuu akka qabu ministeera daldalaa fi industiriitti daayireektarri qorannoo fi babal'ina gabaa obbo Dooyyessinnat Balaay waamicha dabarsaniiru. Baadiyyaattis ta'ee magaalaatti hawaasni qalma wayii taraawwatu daldaltoota kallee fi gogaa walitti qabanii sa'aatii ja'a keessatti kennuufii qabu jedhameera. Kallee fi gogaa walitti qabamu sassaabamaa warshaalee bira gahuun bu'aa argamu guddisuuf qaamolee hin miidhamne tumsuu qabu jedhan obbo Dooyyessinnat. Ayyaana faasikaa fi iidaa irratti sababeeffachuun oomishaalee gurguraa hawaasa bira akka gahuuf hojiin rabsuu hojjetamaa jira jedhame. Hoogganaan biiroo daldalaa magaalaa Finfinnee obbo Abdul Fattaa Yusuf kutaa magaalaa garaa garaa keessatti kanneen argaman waldaalee shamattootaa ayyaana faasikaa fi iidaa al-fitriif dhiyeessii meeshaalee fi oomishaalee gurguraa irratti hojiilee hojjetamaa jiran daawwataniiru. Bulchiinsi magaalichaa qaala'insa jireenyaa fooyyessuuf oomishaalee gurguraa karaa waldaalee hojii gamtaan gatii madaalawaa ta'een hawaasaaf akka dhiyaatan kallattii ka'een hojjechaa jiraachuu beeksiseera. Kutaalee magaalaa adda addaa keessatti waldaalee shamattootaa oomishaalee bu'uuraa kanneen akka zayitaa, sukkaaraa, daakuu qamadii, xaafii, hanqaaquu, dhadhaa fi kanneen biroo dhiyeessaa akka jiran himameera. Magaalaa Finfinnee keessatti dhaabbileelii namoota wantoota garaa garaa walitti makanii gabaabaa dhiyeessuuf turan to'achuu abbaan taayitaa nyaataa fi daawwaa Itoophiyaa beeksise. Wantoota adda addaa walitti makamuuf gabaabaa dhiyaachuuf kanneen turan keessaa dhadhaa kiiloogiraama 3,000 fi kiiloogiraama 300 ol, barbaree kuntaala 400 fi 800, zayitni palmii dhadhaa waliin walitti makamuuf qophaa'ee litirri 1,000 fi dammii kiiloogiraama 600 ol to'annoon jala ooluu ibsameera. Abbaan taayitaa nyaataa fi daawwaa Itoophiyaa kutaa magaalaa 4 keessatti ordoffii taasisaa tureen kanneen hojii kanarratti hirmaatan dhaabbilee daldalaa 24 irratti tarkaanfii fudhachuun namoota dhimmicha keessaa harka qabanis to'annoon seeraa jala oolchuu beeksiseera. Oomishaaleen nyaataa kunniin namni osoo soorratee carraa miidhaa olaanaaf saaxiluu akka qabu ibsameera. Hawaasni of eeggannoo gochuu akka qabuu fi wantoota shakkisiisan yeroo isaa mudate karaa lakkoofsa bilbila bilisaa 84822 bilbiluun heeruu akka kennu abbaan taayitichaa waamicha dabarseera. Ejensii misoomaa gabaa Oromiyaa ayyaanaan walqabatee hankinni dhiyeessii oomishaalee akka hin mudanneef hojjechaa jiraachuu beeksise. Rakkoo gabaa keessatti uumamu to'achuufis koreen hundaa'ee to'annoon taasisaa jira jedhameera. Dabalataa kattaanotti isinitti himna. Tibba ayyaanaa fedhii fayyadamtootaa waan dabaluuf hankinni oomishaalee fi dabaliin gatii darbee gabaa keessatti ni mul'ata. Kanumarraa ka'uun ejensii misoomaa gabaa Oromiyaa ayyaanota dhufaa jiraniin walqabatee hankinni dhiyeessii oomishaalee akka hin mudanneef hojjechaa jiraachuu beeksiseera. Ejensichi fedhii fayyadamtootaa guutuuf xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu daayireektarri itti aantuu ejensii misoomaa gabaa Oromiyaa fi hooggantuun seera qabsiisa gabaa aadde Raahil Nagaroo turtiitii fi waliin taasisanii ibsaniiru. Hawaasni keenya gabaabbinaan oomishaalee nyaataaf ta'an oomishaalee qonnaa hedduu akkanii fayyadamuu hin beekama. Isa kanaan nuyi akka ejensii misooma gabaabaa Oromiyaatti kallattii garaa garaan qophiin taasifamaa tureera jechuudha. Karaa waldaalee hojii gamtaa oomishaaleen gara magaalaatti akka galan taasisaa jiraachuu simaniiru. Keessattuu laatti ammoo qullubbiis hawaasa keenya baddaadhaan fayyadama. Kanaaf oomishtoonni keenya qotee bulaan waldaaleen hojii gamtaa oomishan illee hin jiru jechuudha. Isaanirraa gara fayyadamtoota magaalaatti.
magalala makenya kasu dandenya jimma kesse fakenya kasu dandenya walitin ami umame dabalata no jejeto motu mafinde karanti yachu dandau hamisa barbadan adabaye walitin ami umama jirachu omishini kanaka burale gabawji wal qabate zaitawji wal qabate venna giddu kana akabiyat washangudan nana marate bifemisujira inni lakkamtin garagana tofe hanqina sanabutu danda anjusana badina nujeta jirachu ayro kana jennu gahatu abatu male hammatoko hanqina sanabutu danda ajjeti yanwantef walitidan saka umajuru daldal tataw mishale kun gababan antan tokobnita santoj ofis ኮሬኑ ዳይት ዋንዋታ ሳጅራቹ አደራይ ከኒማን ኦሙሻፍ ፈየደማን ከለተቲን ኢትወልት ኡፋ ሂንቱሬቹ ደንዳላለቱ ግዱ ሰነት ተጠባታቱ እሰከናፍሲ ማልቻ ጀራ ከሰሰ ኮሬን ጃርሜ ኮሬንቱ አጣቱ ዋንጋጌሱ ኢጃርሜ ማጋጋቱ ከኒከሰሲ ጎዲናናለሰሰት አናናለሰት ሶችን ጋራጋራ ታሳሰማጅራቹ ከነስከንጎኑ ማይኔ አመደደም ቶኮቶኮ ተኤጂኒ ኦምሻጥኡሱ ማነፍሳከሰ ኦምሻጥኡሰኒ ካአኒ አማ ሞቶ ማፊያ ዋስወል ቲቡሱዳ ፈደሙሱ እንጅረጭ ከነከሰቲ ገባታ ከበሱፊ ከነኒ ረናዳዳዳዳቶችፊስ አዋዝንቱምቱ አካቀቡስ አደራ ራሄል ዋም ከደበሰኒሩ ሐንቂን ኦምሻ እንጅጁ ወጀተ በረሳይሳሳቲቹ ከምበርዴን ገዳራ ደደቻን አከደበሊ ኦምሽ ከነገረሰይቹ ሶኦምሽ ደቻን ደበሊ ረገተይ ኦምሽ ኩን ገባባ ቡደደው ቀባ ከንጀሱኒ ሞልጓሽቹ የሮሮ አያናናቲ ሁንዲ ፈየደሙ በርባዳ የሰሰን ሶሮሰንጀሉ አያናን ዳፍቄዋን ሐዋሳሰ የሮንዲ ገገሩ ከነተውሳቲ አካዋሰኛን ትሞ ይርጋ ንዊቀቀኑ ነሞታ አካሲ ዮ አርገን እርከን እንደው ቀቀቡቹ ሴክተሮቱ መካናና እንዳን ጅራን ከነፋቲ ኢሶቶንታኔ ነሙኒ አካሲ ነሙኒ ቡርጃጂ ማኒ ቃሌን ሲያከኡመሙዳ ዱባ አተኒ ነመትኩልኳ ጅራን ተርካካና ከፈቀተሙ ገይሳኒ ባቹ ቀቀቡቹ ባዲሳ ግለንደር በኒቲሜሻሌ ኮንትሮባንድ ብር ቢሊዮና ለማጥቃሽን ትልማማን ተዋታ ሚኒስተር ገሊጎኒ ቤክሴ ተወን ወን ዮርዶ ፊቺ ማታ ተፈመን ገሊጎን ካናት ገሜተው ሚኒስተር ገሊጎኒ ኦፖላ ቋያለው እብሰኒሩ ኦሚሻሌ ኮንትሮባንድ ቢየሰነኒ ቢያባባን ተዋቾቹ ካሮራ ቀበሜራ ወን ካሮራ ቆል አከታይ ሚማሜራ ከምበረደርገይ ሮር ፈካቱኝ ወመዳለም ተወንኑ ሚሻሌ ኮንትሮባንድ ቢንታ ወለካን አከደበለ ሂማሜ ሚሻሌ ኦሚሻሌ ብር ቢሊዮን ለማጥቃሽን ባሳካና ተዋቾፊስ ቅንዶም ንቃሞዲ ሚሂላለቱ ወላንተው ሚኒስተር ገሪዮኒ ኦፖላ ቋያለው ኢብሰኔኒሩ ኢጋንጋ በጀሙዳ ወጥተከኛው ዲፊኖ ቢዝነስ ይየሮ ካናካበኔ ካናካታው ዲፊኖ ቢዝነስ ወሊ ሙደታ ጀማን ትሬዋን ዳውተኔ ፍገለተማ ባላቹ ዲፊኖ ቢዝነስ